هو فروع دم يجتو إلى ميلا نمنم أبام مان كيتو ديراتي سيكون كتو فيكون نتامي أنا بيتيبون كون نمكا ديراتي باز يبو سيما ديرا سيراتو بنا إيجا جت أصلي كبر كلون جدين هندي جدين هندي لا ديني نو هندي كمان ما نمالتا ته وناكي أسيت لوجا ada matan setting kara famar baca sahaja malta ته بروان جد تك إما في دايرة دلالي الربا نما وصوتوري لبو تروفا بجر ماما جد أني حقت وفونا الربا تتدين الرجال لغا سيتيما برنامج ده كم ميتين حق ما فد نم نيون عرف سواني وجه نم نيون عرف سيتي دي بشر أما نم نصدق أتو دنيا كم نه بري كنا تو دنيا كم نه جات وفي ترسرت يو كم مچيسه أجرين أرجعتا يعني وان دسورا كم يدابون جارتي دورا أجري كم دي دابون جارتي نبي ربي عليه الصلاة والسلام تكون كيسن أن يضع أحدكم في بضع آله صدقة أقبابة تقول نسر حديث كان رافورا متكون كيسن ماتي كيسن والكنمتي سالا كيسوني صدقة أجرا إبا إسبار من عبادات أوبر جارتي في تابتاب ولني اتغنى كودابو إيغنوا سبسي تيتي يبانو ندين كايو كان كنفوزي مالي والو إنه تهيغا ونو اتجابسينا هيغا صدقة يا صدقاتا يسيلم فدان وسوغو دمتودو تي حسن الخواتم اخر يسيتو تلابو مالتا غاسيمنا حديث كاميرا دابنيتي نبي ربي عليه الصلاه والسلام اذا صلت خمسها وصامت صومها جديت كدبه كيست واحفظت فرجها واطاعت زوجها قيل لها دخول الجنه من اي باب شئت روايه هندي اذا في الناس ملك الناس بتلا عرف النبنيتي سقال له أكم جاردين أوغور أبجودو تشهيد لا لا آخر إشي توتولا بودين إشي نتولتي أسيرتي مال كبنيتي أبا منايو تولي جتة بل تربان كيسا تفيت سيني سنجد أما تولي جتون غكاياني نمراتو كور غكايان تولي أبا منا جتون را غكايان بنتلو كوتساقلتي تنجلافتي تكني تولي كنا إيتافو تكنا مبودا تولين قدان تولي كنا تولين جارتي مرحبا نعم حبيبي جتشومتي بكا كانت أرجوم ودلالو كيسا قباته كان كتابني بلبلا تربان في تكتفيت سيني سنجد أما جارتي نريبا كيسا أبا منايو توليت يو أكا إني جدو قمتشيفت أكا إني جدو أمري إسايو قوتي سنجد برابونا من أمال جدا نبي ربي عليه الصلاة والسلام وصود برتي ربي ملي وان براتي سجود ولتاتي سلا أبا منا كنا سجود تابتا بيتو بروانا جايباتي الله سينغل وصونا برا ربي ملنا براتي سجود قدوم وان تقوتاتي سلا هاتي منا أبا منا تي سجود قد أمري نبا منا ججباتا أمري نبا منا تبامتي إخناف ختمي إسي تولاجر أني أتبتي دبتا عالم مل أما إنتالي درباتك أفاك كيثنيني تبكرا قبل دائما تقوي كرجاء كرة تربة درجات يوغا صدام يشاني فوده أركادو اتنين ولا مسالسين دران بيتو يوغا قبل كرو نانو أما أكا هذا ورمو كثتي نانو كما أكي زينجي كرادم تماما نقلون في جانفا إنكامني في أفودي فا إرامبان في نياتا ترماتو كفا نياتي سني إتي تكي سني مجتين سن كامري ربي تروف تتاتي دلين أبا منات رتين الرقما إسينو أكام شهيدة دا برشهيد ما متياز ليكية إلى غافي كي يجري قالي ملكنا غافر داركتي ديبسا يعني ملكو أبو نما ملكو متياز إنتالي درباتي كونتكا فكينا إنتالي درباتي كونتكا ما نانا أما فكينا في أما نانا تنين هندو آدان نانا أما غير أرسي كانت تيزين لي أرسي دائم بيتاني مشوران تك كذا هيرمتو أكا في تشارين وان غرغر أتني رك النبي تربان كرشاني دورا نياتا إفتي موكث ميت أم بكاريس يا تيادا أنا أم بكاريس كانا من كتين تونه تودي بيلوتة جرا بيلتين فارديوكي موتوري كل هرقفة مال جته قال كذا إذين قلت موتو جارتهم لرتي لالتا مجتين تون والدربا كان كذا اتدربا كان كذا يو أمري ربي اتدفت نمشي نمني أركت دويتايا أجلين إذين دوتة تنومان كان كيسة تبيتا ودمين سوال كنمتي سالا بكا سدي مو أفريقيا يعني عالما كان كيسة بكا ختميني انتو لا يواني
akhiram tulle taa'utte bakka fedhaan of keessaa baateetiin kennitu sanitti bakka sanii bakkee namallee agartee asiin jedhu hatmiisiittu tola siin jedhachi Oi, me obboleessoon bakka miliqaan jiru yoo ganna darbite malee obboleessoo annama dhimma qabuumi yoo maganna darbite qofa mana kee ta'e chaansii qabda malee annama miliquu miti tokko kana yoo isii taaf osoo inni godhu fedha isiin qabaattee guyyaa rabbii itti dhufeetiin waan asirraa boqottu taate wakulla shay'in sababaa fa'atba'a sababaa duute laakiin dirqamaan osoo isiin hin fedhu jettu akka isiin miidhamtee duutu haadiitu jiraattu jechaa fi lubbuu goyduudhaan qalbii goyduudhaan yoo isii irratti waan raawwate dirqamaan isii hojjete isii waan duutu taate gumaa kafalanii iyyuu jedhe dirqiidhaan waan raawwateefi dirqamaan wanni raawwate sun gumaa kafedhaa taatee jette kafedhaa yoo agartee misirroon osoo gara galfamtu duute seeraan nikaa hidhamtee darbamaa jirti kun waan onnootii miti qadaruma malee martuu baale attuu abeera taatee dhufte namatu onnoo godheetiin beera godha waan laaftuu gaafattaatillee aboo gaafii kee jajjabaa bakka dhimma mudhii gadiititti gaafiin harkaa batti ati jedhe ati garuu jiraadhu nu rabbiin saa jiraatti. Gaafii nuti ta'e gaafannaa sina maal godhare? La jiraadhu irra guddaa inshaallah rabbiin ilmootiin diina. Raga taatee waan gaafatu qabda? Ati fachiisu jiraadhu nu jiraadhu siin jedha garuu irra guddaan jiraadhu. Sagaleen kiyya jira doktora gaafii qabaanillee. Gaafat. Amma namni tokko gizee nama ajjeesee gumaa kafalan akka gosaatitti gosti Waan mudhii gadi dira jira jeetichi. irratti gakkaaya irratti Gakkaaya irratti malee haasa'e gakkaaya irratti malee. argaan nama irraa bata gakkaaya irratti haasa'e yookaan nama biraa walla durii yoo ta'u gaafii beektu. Shamarran gaafii qabdan. Shamarran gaafii qabdan shamarran. Ayyaana waasuma ta'ee nama araadaa onnaa nage ka nama xaalle godheeti waa gaafatu. Shamarran kan shamarran ittiin gaafatu. Gam fedhan gaafachuu mirga qabanii. Ani asli maali ustaaza dhimma mudhii gadi baafadhee deema beektaa mana kee kanatti fagoodha. Ani nama miidiyaa kanarra kabajurra osuma na arrabsitellee arraba dhiiraati an beektaa sii liqimsama. Sababbiin isaa maaliifi namni tokko gatii namaatiin nama kaa'uun barbaachisaadha. An fakkeenyaaf amma ustaaza dhimma mudhii gadi jedhee barreessee deema yeroo takka takka. Sababni isaa maaliif beektaa? Fuullee gaafii qabdaa? Gaafiin qabee. Gaafadhu. Gaafiin tomaree huntanaa sanii wal fakkaatti ta du'aa fi wanti wal qabatti. Ammaan tanaa gaafa ijoollee namni irraa muran kana rabbi irratti zaaba amma dullattiin irraa murte san rabbitti sii dhiifadhu gaafa qiyama rabbiin irraa naa kafala. Bakkee kitaabni keessatti nabiyyi rabbii alayhi salaatu wassalaam asmaanii warra qara'e dubbintu warra qara'e gaafii guddaa itti kaafti dubartiin rasuulaa shamarran arfan hin kittaananne namni kittaanaa jettoodhaan na wajjin haasa'uu dandeessan kitaabaan jechuudha lolaaf rabshaa waca osoo hin ta'in tokko yoo kittaanatuu dhabdee shamarran rasuulaatu Faatumaa Ruqiyyaa Zainab Ummu Kalsuum hin kittaanamne nasi yoo jiraate abbaan feetan namni kitaaba feetan na wajjin haasa'uu carraa qabdanii asitti carraa kana fayyadama yeroo biraatiif illee ammas Bashar Muhammad asirra jira. Amma immoo kitaanni intala takka ta Madiinaa namichi ho'ii ta Madiinaa keessatti kitaantu nabiyyi rabbi alayhi salaatu wassalaam daangaan tarinii jedhaniin kitaanni keessatti. Asirratti maal kenna? Kenna warri waan quba dheeraa kana fakkaatu keessaa qalee fuudha. Qalanii fuudhuun sun akka kitaabaatitti haraamaayyuu halaalaa miti. Xiqqeessaniiti akka silaa hanguma silaa sun nama irraa xiqqeessanii afuma kana irraa waa sharafan malee kalaagaa keessatti irraa keessaa qalanii fuudhan suni maabiraata illee qoxaarii yoo cufame mana lambamaa lampuulii maaltu ifaree mana. Gaafiin isii bar namitti gaafa duraa jalatti narraa murte sana meeshaatti jedharraa qorrite rabbi dabarfadhe guyyaa qiyaamaa naafitti isin hin jette sheek. Wallaahi yoo waan kana raawwatte akkasii beekaa osoo hadiisaaf qur'aana beektu yoo akkana waan gootu taate jecha ergama rabbii kana dhaga'uu dhabde irraa gaafatamti yoo nama jaahila taate immoo yoo isin toobatte rabbiin hin dhiisa
توبة ما قلت ربنا قلت يوجرات توبة ما أكبرني آدم يو أبان eega baaba gaafii banan gaafii dhufte doktora eega baaba gaafii banan waan rakkannetu jira إلى أصلي نمني وياكين نتي كتابا بيك أما لك شيء كذا كيف هذا سوتا والقافي سوتا ديوسا كل نما نبتين جالتنا رامورت ميشات يترجينا رتات هيت ربي دبر بدي قوياك يا مانا في الديت إن ذو لما متى مريم وان كان إمي رمتي قرب مو توبة توباتي نمتين الراقة فتمتي توبة ربي ونندي من جنو كاني ديسا في ربي فمن تاب وآمن وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا ربي إيسو في دندا يو إذنو نمت مانو جاهل أمة وان كان قلتك إسافو تيمي نمت مان سنو يو توبة ربي إيسا يو توبة توباتي بيكا وان كان راوتي سوران توبتيني دوت ربي نقافت وسنا بينا جدي لو غيرغم ربي عليه الصلاة والسلام يا بيتا كتدي بلدو إيه دبل أستاذة جارسة دون هرامي ميري جارسة ما فكني دون هرامي جارسة تكو سيهمتي رفون فدو يعني سيهمتي رفو سنتهنكا جارسة تكو gize wanni saaftate haajaa saafatate achi garagalee rafuuhaa fadhaagisa lubbuun lafa cafa keettee gize qabale na godhee harki xiyya namuchaatee qabaluufaan fadha qabalafaadha waan san rabbi irraa na gaafata. تمون انتهوا عتلة إن الله ستمون انتهوا أصلي سر رئيسي ننزل لنا نمشي أنا رجفت Jaarsi tokko na umarratti akka lukkuu kormaa ruttaalee gidee bichirii gore gadi bu'ee achi garagalee rafaa anaa miira keessa jiru yoo kaballaan gurra keessa garafanii ufitti as deebisan akkamitti ilaalti shari'aanii jedhe. Jaarsa tumuun hin ta'u jaarsi illee jaartii tumuun hin ta'u waan shari'aan kennite irratti malee ragaa yoo osoo isiin hin keeffatin inni keessaa fuudhee achi garagalee rafee hoo. Asgara galchiteetiin susukkuumteetiin bada akkasitti yoo ka'ee fi jedhe keessa keetti malee maal isa qabalte. Abdi kiyya bakkisti thank you so much goota thank you. Fuula gaafii biraa qabda. Gaafii danda'ama. ustaaza gaafii biraa qabaanillee gaafii tokko qaba. Ayyee. Gaafat. Hayyi namoonni biyya arabaa jiran kunoo fakkeenyaaf bakka gara garaa jiran dubartii wal arguun dandeenye dubartiin dhiiraa wal arguun dandeenye wal qunnamtii saalaa kallattii miidiyaatiin jawaala keessaa dhiiraaf dhalaan tokko walitti uffata baafatee wallaalaa ufiitii gammachiisu. Fakkeenyaaf yoo dubartii arabaa takka tuqe illee arabni ni ajjeesa. Gatii kana ta'eef dubartii Oromoo bakka biraatii miidiyaa irraa laalee jawaalaan uf gammachiisu kun haraami moo halaal? Tokko achi nabiyyi rabbii alayhi salaatu wassalaam nahan nabiyyi ayyee isin xumura sanaa deebisaa ka biraa booda dabala. أنا مسيدي بسا أنا رجعنا سوانا صوتكم نحن النبي صلى الله عليه وسلم عن الاستمناء جد استمناء جتوني أبو أكا وفي بيكو دبتو أبو ركني أصلي كنا فانا اللي قربا كنا مال بونا بتجر إيش كزومنا جيتا أفان نبينا بيت هذا شيء إرامل كده دبتو مو أصلي أكم قد مولو لا يجي فكر بدو نو كنا جرا جرا Ayi birra qabee dubbadhaa mata irra qabee dubbadhaa tafaan na lugamtanii akkanuma gubbara isinii himaa safuu Oromoo eegee isinii hima. Nabi alayhi salaatu wasalaam asitti wanni isaan dubbatanii jedhan dhoggee jira ergamaan rabbii gurbaanii bishaan isaa harka isaatiin ofirraa baasuu irraa jedha. Walumaa galatti kanarratti ni dhogge. Garuu immoo Imaamu Ahmad warri a'immatul arba'aa keessaa namni Imaamu Ahmad jedhamu hin beekti warri kitaaba qara'anii beeka. Hukmii keessatti إذا خاف الرجل أن يوقع في الزنا يجوز الاستمناء وان jedhamu jira. As keessatti maali tarxiisa godhe Abdullah bin Abbas illee gurbaan wayii waan kana harkaan bishaan ofirraa baasee itti dhufe
يا عبد الله بن عباس إليه أني ممبري دا ولي جارتم جارتي وهي كذا نثارة تنقرين لا لازم ممبرلو إلا أني سيجارة أركا كيانو في الرابع سيد وفي أكمل لالتا جنان هش إدين مالي بكنا ووتي إيه وان هش يجوني دبي أما اللي مالي بكنا غافة تاكوا جتوف كيسا كاب ما غبريتي نغوتو غبريتي ولي نجراتو هاga أركا بشانين أركان في الرابع تجدين أركان في الرابع سورة غبريتي تافتاب قولتو غبريتي وجتو توسي بخيري دا دلا ديمتي زنا دلا قرر أركان في الرابع توسي بخيري دا جدين نمني توكو يو ركت يو انتل وينا نو إساجرات انتل سن نكيو تنكا إران قمن وران الرا يو ركتي تافتاب قد رك لاي حلاك الرد دياتي كمنا دلقو إرا وان حفو هندن دينتاتي بشان كانوا فرا فجاسي قمنا الرا يوان أولون دندمتاتي نيتا عارك قرا فرا فجاسوني يجدن أسيتي متنسينك كتابة أبان فيتن وردفتنين وجينا سودا ديسن حكمي